والفكاتين قندومتها أشهدتو كوبو مامبولا جويها أسينتو بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو خبجمتوتا في جالتمتوتا أبلياني في أبليتي واندينا هردفتون نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبرت صلوات بوسا ميد ugamaan namni nabiyyi rabbii jaalatan numa yoo irraanfattan malee hin jirtanii in jedhu kan isaan jibbitanii mee salawaata buusaa sallallahu alayhi wasallam isin takkitti irratti buuftan isaan kudhaniin isin irratti deebisanii galata kenna rabbiin galata nuu kafalutu caala jechuudha takka jennee kudhan argachuu egaa oduu isinitti baay'isa dhiifama isiniin jecha abboleeyyan kiyya biffee tana isin agarsiisuufanii biffee tanarraa wanni ani haasa'uu barbaade biffoota tana caalaa babbareeddullee hin beeytan meetir kaayaadha. Meetiraa fi saantii 20 jechuudha. Isin meetir kaayaa inni akkasii inni biraan mootiyyuu wantoonni asirraa yoo hir'ifaman amma waddadee meeshaaleen kunniin waddadee gatii isillee isinitti hima jechuudha obboleeyyan kiyya. Isin tuni meetirri isii diqqishoodha jechuudha. Maaliif banamu diddamu kajjala jira yooniin qajeelteetiin hin dhaabatin illee hin banamtu na akkasii bodarra banamtee jirti jechuudha isiin tuni akkasii obboleeyyan kiyya maal isiniin jechuu barbaade wantoonni isin yoo irraa hir'iftan yookaan meeshaan kun amma akkanatti yoo irraa hir'istan xiqqoo gatiin isin irraa hir'atu daawwitii keessaa tana jechuudha warroonni amma jajataa jirtan yoo keessaa hir'ate wanni isin hir'isuu dandeettan daawwitii keessaa daawwitiin gara duubaa aantu jechuudha barri asaan turraa tan osoo hin taanetti eegas immoo obboleeyyan kiyya ofii isin agarsiisu ture jechuudha ta gara keessaa aantu amma ta dura san jirtutu ta garaa keessattu na mul'isaa jira malee ta barri kanarra jirtu miti jechuudha isii yoo irraa hambistan aga tokko waagaa warri qinnaashii barbaadda warroonni amma na gaafataa jirtan isiniin jechuu barbaadete obboleeyyan kiyya. Waan guddaallee irrattu garuu mootiyyuu meeshaa isin keessa keettan lama ta'ee dachaa ta'ee mul'ata jechuu baay'ee bareechisti wannummaan jechuudha yeroo baay'ee anuufillee online irratti hojjetadhee jira marri hin hojjetan jechuudha akkanatti keessanii jechuun ta keessaa tana hin hojjetan yoo biruma dhaabbatanii bitan malee namoonni gariin ka hojjechiisee ka beeksisee mul'isaa jirullee hin jira waan ta'eef angaruu ka ofii hojjetadheerra keessa hin jiru dasna jedha yooniin amma meeshaa hojjechiisuu irrattii fi akkasumallee jechuudha meeshaalee mana namaatittu yoo argitan qorii takka yoo keettan lama taate mul'atti burcuqqooleen isin afur yoo keettan 8 taate mul'atti maaliif dachaan asinillee mul'atti achiinillee mul'atti baay'ee bareedaa isiniin jechuu barbaadeeti meeshaan kun immoo kan qalamiiti miti. Muyni kun jechuudha akkanumatti faafriika marraa akkasitti dhufa jechuu qalamiin xarzii isaa kana qofa taate malee ka qalamii dibamuu miti isiniin jechuu barbaadeeti xaraguun dandeettanii atta dhiqullee dandeettan na akkasii komborsaatoon immoo bishaan irra bunan hin qoshoshan danda'u isiniin jedhe yoo fooxaa bishaan keessa keettanii goggoysitanii xaraydaniin irraa walawwaltan malee jechuudha akkasii meeshaa baay'ee bareedduudha. Biffee baay'ee bareedduudha masaabanis illee baay'ee guddaadha meeshaa isiin qabdu waa baay'ee fuudhuu fi dandeetti akkas isiniin jedha ka garuu qumsaaxiniin osoo meetir ka'amsallee yoo dadhabame 40 akkas taate garuu amsaanu namni meetira 2 akkas ajajatullee jira sanirra jiddu galeessi bareedan kan xiqqaanne kan fokkanne meetir ka'amsaa fi kaseelsaadha jechuu baay'ee bareedni kudhama meeshaan kun baay'ee bareedaadha garuu hin xiqqaate meetir kaayaadha waan ta'eef baay'ee jatti xiqqaata garuu immoo maashaallah meeshaan isa keessa galuu qabu maqaa meeshama babbareedduu hawaalitti kanuma mul'atu ta'uu dhaa isiniin jedha akkasii wantoota kaaniin immoo jalaan galfatuu danda'anii gatii mootiyyuu inni kun jechuudha kan amma baheen 39 jechuudha akkasii ammallee kan ajajee galillee isinitti agarsiisa obboleessa kiyya hojii dhaqee inni immoo zim jedhee maal rakkate dhageeffata waan nu haasofnu kanas baasee ka biraa ajajuuf hin dhaqee isiniin jedha bi'idhnillaahi obboleettiin tiyya sirratti yoo na dhageeffataa jiraatte yeroo dhiyootti sii bahaa meeshaan isaan immoo maashaallah harka ofiitiif jecha waan gaarii meeshaalee hawaalitii dalaganii yeroo kan ajajee gale ajaja nama lamaati jechuudha algaa fi
qumsaaxinii fi algaa fi biffeedha jechuudha. Algaaf qumsaaxiniin bahu ka'ee algaaf biffeen immoo har'uma ajaje waan ta'eef daaga tokko turuu danda'a yeroo sanitti inshaallah. Isaan illee ustaada keenya kameeshaa kana hojjetan isinii fidee isinii haasofsiisuu hin danda'a hin dhageeffattan haasaa isaaniitti irra hojii isaanillee agartaniin isiniin jedha. Akkas egaa hordoftoota kiyyaa kuni ka hojjetamee xumurameedha isiniin jedha baay'ee bareedaadha meeshaan kuni jechuudha qumsaaxiniin kuni. Akkasii namoonni as keessaallee tahee ka as keessa hin jirrellee ajajachuu barbaadan heloo nuun jedhan isiniin jedha. Meetir kaamsaa fi ka silsaa jechuudha. Haga 45 ilaa 44tti yeroo ammaa kanatti hin hojjanna jedhanii algaan immoo ismee ka ajajisin agarsiisa. Viidiyoo obboleessa keenya kanaati jechuudha. Isarra gabbuuftee na ergite. Akkasumallee jechuudha yeroo inni baay'ee akkuma inni jirutti asin durallee hojjechiisee jira jechuudha. Isaanirra akkuma achirra jirutti hojjetanii nuu fidan qumsaaxinii fi algaan kanuma jechuu kanuma amma obboleessi keenya beeksisaa jiru kana jechuudha. Bi'eedinillaahi ilkariim arguuf teettanii yeroo ammaa kanatti baay'ee takka waddadee jira jechuu gatiin algaa kadhaan 39 kan ajajen jechuudha obboleeyyan mee widdii moora kasaa moo gatii bareedaadha. Qumsaaxinillee sanumaan isiniin jedha. Lachuu meetir kaamsaadha jechuudha. Wanni qannasuu hin jiru. Akkas isiniin jedha ammallee itti aansee jechuudha obboleeyyan kiyya kumidiinoo kana. Isin mootuyyuu gaafa baate isinitti hima isiniin jedha. Innaa akkasii maashaallah algaalee babbareedaa kanaafi kaas keessa jiruu fi kaas keessa hin jirrellee laaltanii ajajachuu dandeettanii yeroo dhiyootti jechuudha isinii ba'a. Amanamummaan jechuudha obboleeyyan kiyya. Feetan isinii geessinee feetan immoo dhuftanii fudhatuu dandeettanii isiniin jechuu barbaadeeti. Mee warroonni hagammaan afaana turtan warri maatiin ta'in maatii tayaa kataatan immoo laayikii tuqaa yaada keessan nuu kennaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa obboleeyyan keenya meeshaa waddadullee waddade jedhanii dhiisaan jirru jechuudha. Aguma danda'ameen bitachuudha isiniin jedha. Rabbiin nu hundaaf waa laaffisuu viidiyoo irraa akirarraan ga'ee jira obboleeyyan kiyya. Waan hojjedhe keessatti wanni ani balleesse yoo jiraate dhiifamaa isiniin jecha viidiyoo kiyya laayikii tuqa. Sheerillee namoota firoota keessanittis ta'u hiriyoota keessanittis ta'u sheerii na taasisaa dogongoraan qabu immoo dogongorri jiraate kana balleessite kana sirreeffadhu jedha isiniin jedha ilma namaatira dogongorri hin dhabamuuf isiniin jedha. Rabbiin inshaallah amrii jajjabaatte hundaan waa laaffisuu. Obboleettii tootaniin qabaachuudhaaf gammaduu ati waan guumtu sittiin sabbaree awwaa hedduu qaaliitoo yaa qulqulluu yaa tan akkaan najjabduu annabii rabbootaan ta'e jabduudha bakki qabdu atis na jaalachuu kee tilmaamuu waan hin dhibdu atis na jaalachuu kee tilmaamuu waan